giddugala ijaarsa dimokiraasiitti ministeri qindeessaan Dr. Alamu Sime gareen shirokeessaa TPLF umnoota biyya keessaa fi alaawaliin adda uumuun biyya diiguuf hojjechaa akka jiruu fi garee kana dhabamsiisuuf immoo ijoolleen Itoophiyaa aarsaa barbaachisaa kafalaa akka jiran dubbataniiru. Sameen Shawaa, Antsookiyaa, Woradaa, Majetee. Shawaa Kaabaa, naannawaa, Antsookiyaa, Majetee, Efraataa fi Gidim, godina saba Oromoo Jiillee, Tummuugaa, Dawaa Caffaa, Artummaa Fursiitti, qonnaan bultoonni fi horsiisee bultoonni argaman gooticha raayyaa itti sabiyyaa waliin ta'uun diina karaa itti galuu fi itti ba'u dhabsiisaa jiru. Haala qabatamaa amma mul'achaa jiruun awaalchi diinaa dhugumatti dhiyaachaa akka jiru kan agarsiisu ta'uu isaati. Gareen shirokeessaa kun gochaan gantummaa isaa raayyaa ittisa biyyaa ajaja kaabaa irratti qofa otoo hin taane lammiilee nagayaa irrattis kan fuufe ta'uu kan himan Dr. Alamuun. Garee kana yeroo dhumaatiif dhabamsiisuuf Itoophiyaanonni kallattii hundaan tokkummaan hojjechaa akka jiran dubbataniiru. Booyyaanii akka beekachuu si gabaa xankarri yaala taqaamuu yaala saayyuu akka beekachuun ahuun zaaree booyyaanii. Bakkeewwan gareen kun itti seenee turetti lammiileen mormii cimaa hin agarsiisne amma garuu agarsiisaa jiru. Kanaaf sababni inni jalqabaa gareen gantuun kun qabeenya lammiilee kanaa saamurraa eegalee dubartootaaf qaamolee hawaasaa kanneen biroo irratti miidhaa olaanaa geessisuun isa eeramudha. Kanarraa ka'uun garee kana bakka arganitti adabaa jiru. Itoophiyaanonni birmadummaa ofii irratti marii hin beekan kan jedhan Dr. Alamuun isa kanas humnoota gareewwan badii TPLF akka fardaatti gulufaniif agarsiisuu qabnas jedhan. Itoophiyaanoch iheen agaraat fi iheen yewuucci talaalaakii juuntaa. Itoophiyaanonni garee badii fi ergamtuu ta'e kana yeroo otoo ittiin kennin awwaaluun ni barbaachisa. Raayyaan ittisa biyyaa fi qaamoleen nageenyaa biroo qindoominaan tarkaanfiin fudhachaa jiran garee kana biyyoo waliin makaa jira. Juuntaa kana humnoota alaa gulufaniif Itoophiyaanonni biyyaa fi birmadummaa keenyatti diina dhufuuf kan hin jilbeenfanne ta'uusaa agarsiisuu qabna.